Seenaa kana dhagayeeti seenaa kana dubbiseeti wama nuti ammaan tana keessa jiru na fakkaata. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Waan barnoota guddaa illee of keessaa namaa qabu. Haga xumuratti na faana bu'a. Assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jira jirtu ilmaan Oromoo idil addunyaa irratti argamtan. Nageenyi kabajaa fi jaalala bakka isin jirtanitti isin dhaqqabu. Akkuma beekamu barnootaalee garaagaraa seenaadhaan wal qabsiisee wantoota isin fayyaduu fi waaraa baratan jedhamu isin bira ga'uun kiyya beekamaadha. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan mana kana jajjabeessa. Viidiyoo kanallee haga xumuratti hordofa. Waa hedduu irraa barattan. Yoo viidiyoon kun isinitti tole ammoo laayik gootanii sheer gochuu hin dagatina. Seenaanis akkana. Gaafa tokko qamalee takkatu ture. Gaafa tokko weennitu ture. Weenniin kun afaan qarqara bishaanii jiraata. Bishaan moggaa jiraata. Bishaan kana gubbatti ammoo mukatu jira. Muka irra jiraata. Bishaanuma daarii jechuudha. Osoo inni bishaan kanarra bishaan yoo dheebute gabbu'ee dhugaatiin ol bahee muka kanarra jiraata. Firee mukaa kana guurataatiin nyaataa jiraata. Jireenyi jireenya kophaatii itti taateetiin jirti. Wanti inni fura sodaatullee hin jiru. Diinallee hin qabu. Ati wanti jireenya hanqi keessa sodaachisu fira dhabdee qanii diina qabaatte miidhamta malee qanii firaa fi diinallee hin qabaanne kophummaatti barta waan ta'eef homaan ta'u. Inni kophummaa isaatti bareetiin jira. Jireenya isaa akka gaarii oofachuu jira. Firee mukaa isaa nyaachaa, iddoo isaa bula, gabbayee yoo dhoobiti bishaan dhugeetiin ol deebi'a. Osoo inni akkana jiraatu gaaf tokko naachi bishaan keessaatti ba'e. Naachi bishaan keessaatti ba'ee aboo mee firii kana naa kenni jedhee kadhate. Inni firee kana kutee darbeef weenni. Yoo inni gubbaa muree fi darbee firee kana nyaate. Fireen kun itti mi'aayee hedduu itti tole. Aboo firee ati naa kennite hedduu namni mi'aayee habbaa takka naa dar. Firee takkatti naa dabal jedhee kadhate. Weenniinis gara laafisa waan ta'eef muree dabaleef. Eega inni mureetti kenne ammoo ofii nyaadhu jedhee jaartii ofiitti fudhee galeen. Naachi fuudhee jaartii isaatti yoo inni galeen jaartiin firee mukaa san nyaatti. Fireen mukaa firee hedduu mi'ooftuu fi baay'ee namatti toltudha. Firee kana eessaa fuute? Mee bakkuma firee kana irraa fuute nageessi jettee kaateen. Ergasii ammoo weenniinis naachis fuudhee jaartii isaa kana gara bakka weenniin jirutti geessuudhaaf deeme. Erga deemaa turanii booda bakka weenniin jiru kana dhufan. Yeroo dhufanitti dhuftee jaartiin naachaa mee firee takka naa darbe. Firee habbaa lamaa naa kennu. Baay'ee namatti tola fireen kan kee jettee kadhatte. Muree darbeef. Erga inni muree darbee fi fuutee nyaatti. Hedduu gammadde. Fireen illee itti tolu. Hayyee namni kun tola nutti oole. Tola nitti nu oole kan tolaan deebi'uu ofii qabnaa jette. Maal goona reennaan laaqana si affeerraa jedhani. Laaqanna si affeerra. Hayyee laaqana affeertanii eshi taatee ani ammoo akkamii si faana deemaa? Si faana deemuu hin danda'u jedhee wayni. Maaf nu faana deemuu hin dandeenye? Ani bishaan keessa jiraadha. Ani lafa keessa jiraadha. Bishaan keessa deemuu hin danda'u. Bishaanis daakuu hin danda'u. Bishaanii bu'ee yennaan hin du'a. Isin kan jiraatan bishaan keessaa jedheen. Ergasii lakkoon qabu nuti si baadhaa ta'aniiti gabbuusan bakka inni kabajaan taa'u jiru. Muka irraa fuudhaniitiin qabatanii deemanii. Deemaa osoo jiranii sa'aatiin laaqanaatti ga'e. Laaqanatti geennaani laaqana haa nyaannuu jedhanii. Laaqana nyaanna jennaan hayyaweenni hin nyaannaa waliin nyaannaa maal rakkoo qaba jedhan. Ergasanii ammoo laaqana ammaa kana. Achi booda weenniin hayyamaan rakkoo qabaree waliin nyaannaa jedhan. Hayyee laaqana kan waliin nyaatta. Garuu ammoo irbaata irratti si nyaannaa jedhanii. Ajaa'iba. Isa kaleessa firee jarri hin beekne muree kennee fi isaan nyaachise. Isa kaleessa bakka inni nagaan jiraataaru beena affeerraa si qabna jedhanii mana isaatii fuudhanii deeman kana nyaachoo deemanii jechuudha. Amma laaqaan waliin nyaattee irbaata ammoo si nyaanna jedhanii. Weenni ni rifate. Bishaanitti uttaaluuf daakkaa hin beeku bahuu hin danda'u. Yoo bishaanii badde akka du'u beeke jarrillee isa nyaachuuf deeman. Mala dhabe. Malli na baasu tokkochiin furmaanni inni qabu malaan uummata kana kadhachuu ta'e. Ergasanii isaan kadhachuuf jedhee maal jedhan? Jaran firee mi'ooftuu sanillee natu isinii kenne. Anatu firee sanis isin nyaachise. Ansii kennee jennaan abbaati jaartii kan teellee fiddee dhuftee waliinuu nyaattani. Fireen sunuu isinitti tollaan na affeertani. Akkamitti ana hoo nyaattanii jedheen. Aboo jetteen nuti waan nyaannu hin dhabne waan nyaannu baay'ee qabna. Wanti nu nyaannu hedduutu jira jetteen bishaan kana keessallee. Bishaan alallee yoo baane nuti hin nyaanna jetteen. Garuu si wanti nyaachuu feenuufi waan ati tola nutti oolteef osoo hin ta'in waan ati tola nu ooluu diddeef osoo hin ta'in ati qaroodha. Qarummaa kan teessan sirraa akka nutti dabartuuf onnee tantee nyaachuu feenaa jedhanii. Agartanii inni qaroo
isaan ammoo gowwummaa isaanii keessaa ba'uuf lubbuu weenii baasuu deeman. Lubbuu weenii gadi kalee isaan nyaachise isaan sirreessanii barsiise sababa saniif galata si oolla'anii mana isaatiif ni banii jechuudha. Ergasanii maal godhe? Amma weenii mala dhaate. Akka nyaatamuu deemu argeet hayyee akkas taanaan laaftuudha. Anallee nyaatinaati. Onnee tiyya muka gubbaa dhiisee dhufe deemnee onnee safuune onnee isinii kenna onnee nyaatanii jedheen. Hayyee akkasii onnee tantee mukarra dhiistee dhufte jedhee gaafateen mukarra dhiisee dhufe. Eshi jedhanii onnee fuudhuuf amma achi ba'an. Yoo isaan achi ba'anii bishaan keessaa qarqara achi ba'an weenni uttaalee mukarra ba'e. Erga mukarra ba'e isin gowwoota akkam jedheen maalii jedhaniin akkamitti weenni onnee malee jiraatti onnee tiyya lafa kaayee deema onnee lafa kaayee deemaa raafna barbaaddanii jedheen. Yoo jabaa taatan koottaa mukarraa na fudhadhaadhe mana ofiitti deebi'e. Amma waan kana dubbisee maal ta'u ajaa'ibeettanii. Wanti kun qalbiis ni fakkaachuu danda'a. Garuu ana ammoo waa hedduu bara. Yeroo baay'ee nama ati tola itti ooltetu si miidha. Yeroo baay'ee nama ati nyaachistetu si nyaata. Yeroo baay'ee nama ati isaaf jecha miidhamtetu si miidhaa jechuudha. Fakkeenyaaf Quraanuma kana keessatti waa'ee Muusaa kana yoo laalte Muusaan qanii jalqaba namichi gosa isaa tokko humna hin qabu. Namni gosa Firaa'oonaa irraa ta'e tokko humnaan isarra dhahee isa miidhaa ture. Dhaqee irraa dhoowwee jennaan isaanuu deebi'ee lole. Achii irraa dhahe. Dhoofnaan Rabbiin qadaratti godhee du'e. Inni du'ee jennaani maal godhe namichi? Achirraa gabba'ee qanii lammaffaallee namichummaa sun nama biraatiin kan wal lolu arge. Kan isaa wal lolu argeet kaleessallee namaa wal lolta. Hadhallee akkamii ati namaa wal lolta jedheeti itti ka'e Muusaan. Itti ka'ee jennaan namichi kalee sababa isaatiif Muusaan nama dhahee lubbuun namaa sarka baasuun aturiidu an taqtulanii kamaa qatalta nafsan bil'amsi jedheen. Na ajjeesuu barbaadda akka kalee lubbuu ajjeesetti na ajjeesuu barbaadda jedheen. Kan inni ajjeesee beenu sababa isaati. Tasa namichi harka du'e jechuudha. Ergasanii maal godhe? Akka inni biyyaa ba'u taasisee jechuudha. Namichi gooddanyaa isaa, namichi gosa isaa, namichi inni isaaf jecha kaleessa nama biraa dheessuun akka innis sababa isaa biyyaa ba'u ta'e jechuudha. Muusaan sababa namicha sanii biyyaa ba'e waggaa 8 nama tiksee ta'ee qocooti isaa ture jechuudha. Sababni inni ittiin biyyaa ba'e sababa namicha kanaati. Ka inni nama dheessillee isa ka ammallee icciitti isaa baasee akka inni biyyaa ba'u taasisillee isa jechuudha. Saahiba isaati. Sanbichaa miti Nabiin Yuusufiin alayhi salaami namni biiri eeggate obboleewwan isaa ka waliin dhalatan. Biiri keessaallee namni karaa deemaa baasee jennaan gabra kenna jedhee ka maallaqa gurgure obboleewwan isaati jechuudha. Namni kan masi aanutu si miidha fagoo sitti dhufu diin nama ati tola itti ooltetu si miidha jechuu barbaade. Sanbichaa miti namoota hedduu yoo laalte nama itti aanu abbaadhaan obboleessaan seenaa nabiyyoota kanniifa yoo laaltu baay'een tokko si ajaa'iba. Gariin ilmaan miidhamaa, gariin abbaan miidhamaa, gariin jaartiin miidhamaa, gariin waan garagaraati, gariin gosa isaatiin miidhama jechuudha. Diinni fagootti dhufu. Jireenyuma addunyaa kana keessatti diinni alaasi dhufee simmiidhu. Namni ati miite simmiidhu. Yeroo baay'ee nama ati tola itti oolte, nama ati isaaf jecha aarsaa kaffaltu dhufee simmiidhaa jechuudha. Garuu an viidiyoo kanarraa maal bara? Ati tola namatti ooluun simiidha jechuu kiyyaa miti. Tolli yoo ati namatti oolte namni ati tola itti oolte simiidha. Haa ta'uuti ammoo yoo ati miidhamte kallattii kamiin akka harkaa ba'uu dandeettu irraa barattanii isinii fidi. Seenaan har'aas barnoota guddaa qabdi jedheetiin abdii guddaa qaba. Ana ammoo waan guddaa irraa baradha. Wanta kanas yoo dhaggeeffattan tapha yookaan qoosaa yookaan ammoo oduu durii isiniif fakkaachuu danda'a. Oduu durii illee ta'u waan barnoota guddaa of keessaa qabu. Ati fakkeenyaaf nama hedduu isumaa rakkatee karaa irra jiru. Karaa irraa kaastee mana kan kee waliin galtee eegati mana kan keetti galchite achi booda si miidheen beeku. Hedduu nama hojii hin qabne ati fuutee hojii uumtaaf. Eegasanii ammoo waliin hojjetta. Jireenya kan kee keessatti osoo waliin jirtu si ganee achi booda si karaa irratti baatu. Ofii ammoo abbaa qabeenya ta'a jechuudha. Hedduun nama obboleewwan kan kee kaleessa daaraa irraa haxooftee irraa dhiqxee nyaachistee obaastee guddiste qanii humna godhatanii jedhan ka zoor jedhanii si ilaalle hedduutu jira jechuudha. Waan akkasii kana jira. Garuu ammoo jireenyuma kana keessatti bu'aa bahii jireenyaa kana hedduu yoo xiinxallu wanta ittiin miidhamtu nama si miiteen osoo hin taane nama tola itti ooltanii jechuudha. Walumaa galatti namatti tola ooluun nama miidha jechuu kiyyaa miti. Namatti tola ooluun baay'ee gaariidha. Akkuma warri soddaa jedhu dagginnatti laraasuu nu jedhan. Arjummaan mataa ofiitiif jedhan. Yoo ati arjaa taatee nama rakkataa rakkoo baaste rabbiin kallattii biraatiin rakkoo si baata. Yoo ati nama bira dhaabatte rabbiin si bira dhaabata. Nama bira dhaabachuun waan gaarii. Garuu ammoo namoonni
rakkoo keessa namni isin baatu yeroo isin waa isin feetan namni isin ta'e isin ammoo waan nama isin irraa feetaniif jecha waan nama isa waan godhina isin nuuf fedheef hedduun nama irraa bu'aa yeroo gabaabduuf yookaan ammoo waan xiqqoo irraa barbaacha jecha miidhaa lubbuu namarra geessisu akkasuma lubbuu namaa baasu akkasuma saayikooloojii namaa miidhu akkasuma kallattii garaagaraatiin miidhaa adda addaa namarra raawwatu kun ammoo ilaalcha dogongoraa fi boodatti haftummaa ana akka kiyyatti barnoota kanarraa hedduu waa hedduu baradha isinis ammoo akka waa hedduu irraa baratan abdii guddaan qabu deebi'aati seenaalee babbareedduu hedduu isinii qaba garuu isin mana kana sabiskiraayib gochuu jirtan hedduunaaf galatooma warroonni miseensa taatanii haa guyyaa addaatti viidiyoo kiyyas hordofuu jirtan barnoota akka irraa baratan abdii guddaa qaba ammallee viidiyoo kana sheer koppii liinkii godhaati facaasa laayikis godhaati mana kanas yoo haaraa taatan sabiskiraayib godha viidiyoo barnoota qabu hedduu qeessaa qabanne isinii dhufuu jira inshaallah nama wal barsiise wal fayyadu rabbiin nu haa taasisu haga viidiyoo biraa akka barnoota qabu walitti deemnutti nagahaan na tura assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh